Hacee koo waggaa afur guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattes karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti si yaada. Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galletu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fidee garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhee sodaa keessanitu naaf galuu didee. Namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata. Dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata. Dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka. Dhugaa hacee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata. Baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata. Kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata. Hin bubbula malee hacee koo dhugaan kee yoom dhokata. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa. Amma dhugaan isaa ba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa. Qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Ribxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Hacee koo silaa yoona osoo si taate boolla meeqa qottee muka meeqa baate dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate gootummaa namummaa ofitti amanamummaa dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee nu barsiiste kan siif kaatu hin jiru hacee koo mammarattee ciistee nuun ibidda saafaa keessatti nu dhiiste. Bobaanee hin dhaamnu gubannee hin dhumnu si dhabne irra jennee abdii hin kutannu hacee koo nuuf beeki yeroo hunda akka si jaalannu akka si kabajnu akka sitti boonnu. Hacee koo anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo dubbadhee hin fitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaala garaan na rifata onneen na dhahata mirri sodaa natti nam'ee qaamni na hollata. Bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu. Lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta hacee koo fuulli kee gammachuun guutame. Riiba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhee morma keetti hammarame awwaachuu dadhabdee iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne. Maal jettee hacee koo jechi kee ni dhuma wabuu milkuu giiftuu ummata keetiif dhaamsi kee maaluma
waan nu dhaammee deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Hacee koo boo'ee sin deebisu iyyuu sin hambisu nutu si ta'e situ nuun miidhame muuxanne dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun fuulduraas nan jedha. Dhugaan hacee koon baane hundi keessan amantii qabdaniin xinnaan guddaan abbootiin hundi keessan akka dhugaan hacee koonaa ba'u waaqanaa kadhaan jedha.